Afaan Arabaatiin siimii naa baasi jechuun akkamitti jette obboleettiin keenya. Takkammoo ergan dhufee ani ji'a 8 dhagammoo iqaamaan naaf hin hojjechiifamne jettee obboleettiin keenya takkammoo kanan barbaada sanan barbaada yoon jedhe afaan Arabaatiin maalan jedhaadha. Egaa gaafii keechan asumarraan isinii deebisa. Isin hundumtuu viidiyoo kana hanga xumuraa dhaggeeffadhaatii laayik godhaa isiniin jedha. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirtu Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa garuma gaafii kiyyaa yoonas hin dabarse gaafota obboloota keenya gaafii jalqabaa irratti siimii obboleettii koo biyya kam akka jirtu hin beeku. Biyya Saudi Arabiyaa yoo jiraatte ani Saudiin jira. Akka itti fayyadama Saudiititti jalqaba irratti siimiin maqaan Arabiffaan shiriihaa jedhama. Shiriihaan kuni gosoota garaagaraa jira. Tokkoffaa irratti saawwaa jira, istisii jira, libaaraa jira, zeenit jira, kan biraallee jiru jechuudha. Kanneen ani kanan beeku maqaa siidhee jechuudha. Isaan keessaa siimiin biyyatti yoonan dawaladhe na fayyada. Akka carraa shabakaa yoon dhabee biyyatti dawaladhe na fayyada. Asittillee minjaanii hidhadhee fayyadama yoo jettee kan yaaddu ta'e saawwaa baafatta jechuudha. Saawwaa jechuun qarshii birrii biyya kana 20 yoo itti guutte daqiiqaa 40 sii kenna jechuudha. Minjaanii hidhatta. Qarshii 10 illee biyyatti dawalachuu hin dandeecha. Birrii biyya kanaa qarshii 10 qarshii 6 yoo keessaa qabaatte qarshii 10 yoo keessaa qabaatte daqiiqaa 18 fayyadamta. Qarshii 6 yoo keessaa qabaatte baay'izawwee ni dawwalatta biyyatti jechuudha. Kuni siimii saawwate irratti jechuudha. Saawwarraa nan beekaa jechuudha. Inni akkamitti naa baasaa jedha yoo jetteeni shiriihaa jechuun siimiidha. Ana biddii shiriihaati xalla'ooni. Ana biddii shiriihaati xalla'ooni. Shiriihaa intisaal. Ana bintisaal biljawaali shiriihaa. Isaan immoo ishtabii shiriihaa asiin jedhu. Ana biddii shiriihaa saawwaa jettaan. Istisii minaamina isaantu fayyadama malee ani hin beeku jechuudha. Jara qaba malee amma fi asitti fakkeenyaaf istisii ani hin fayyadamu jechuudha. Kanaafuu ana biddii shiriihaa saawwaa ishtirooni. Ana biddii laazim shiriihaa biljawaalii jettaani. Inni itti aanu immoo maalidhaa iqaaman naaf hin hojjetamne ani baatii 8 kan jettu obboleettii koo biyya Arabaa keessatti jarri biiroo irraa farramanii gaafa si fudhatanii iqaama akkamitti akkasii hojjechiisan beeku yoo kan qabdu ta'e baatii 3 guutte yookaan immoo akkuma mana sasseenteen marmaraa si geessu. Marmaraa gosoota garaagaraatti nama seessu. Tokko tokko erga ji'a 3 guuttee si simatanii marmaraa si geessanii iqaamaa si hojjechiisu. Tokko tokko gaafuma dhufte irraan marmaraa si geessanii iqaamaa si hojjechiisu. Anamma gaafuma mana kana dhufe guyyuma mana kana seene sanan iqaamaan koo naa hojjetame jechuudha. Maaliif gaafuma mana kana seene waan na barbaadaniif waa saraatinyaa barbaadaniif nallee hin jarramne na simataniituma iqaamaa naa hojjechiisanii jechuudha. Tokko tokko akkasitti kan hojjechiisan jiru. Tokko tokko immoo baatii 3 erga xumurtee kan hojii kee ilaalanii haala famala kee ilaalanii si'iinillee immoo akkamii mana kanaa simattee jirta nu bira taa'uu ni barbaaddaa jedhanii si gaafatanii atis eeyyee yoo jette saniin booda iqaamaa si hojjechiisu. Iqaamaa si hojjechiisas mana yaalaa si geessu. Saniin booda wanni sitti dubbatan iqaamaa si hojjechiifne iqaamaan kee kunoo kana jedhanii sitti hin kennan. Iqaamaa siruma ijaanuu sin agarsiisan. Paaspoortii fi iqaamaa aga mana san jirtutti siruma ijaaniin argitu jechuudha. Ani waggaa 2 guutuu paaspoortiin kiyya ta'e iqaamaa kiyya ta'e waaqa keessa ol kaanii lafa bakka isaan ol kaanii beeku. Gaafuma gara biyyaatti tikeettii naa muran yeroo jalqabaa natti kennanii jechuudha. Ammallee asitti aga waggaa 5 kana bakka isaan ol kaanii beeku. Bara kana baasanii paaspoortiin kiyya tajaajila fixannaan geechuuf naaf kennan. Sanirraan immoo maallaqa yeroon ergadhu bilbila isaaniitiin naa dabarsuu didaaf maallaqa na eeggiseessan iqaamaa kanatti erganii kennanii baankii beetii dhaqee iqaamaa saniin maallaqa koo galfadha. Yoon deebi'e isaanumatti hin kenna bakka isaan ol ka'an hin beeku jechuudha. Kana wajjin jedhu iqaamaa namatti hin agarsiisa yoo waa'ee iddoo iqaamaatti si barbaachisu sanitti sii kennanii dhalatti. Yeroo deeman ofii isaaniitiin yeroo isaan wajjin deemtu ta'e yeroo deeman isaan wajjin yeroo deemtu isaan fudhanii deemu iqaama ijoollee isaanii wajjin jechuudha.
makiina keessa ol kaa'u. Kanaafuu iqaamaa yoo sii kennan fudhattee baddii waan jedhaniif paaspoortii fi iqaamaa sirriitti dhoksuu sitti agarsiisanii jechuudha. Isaan seeraan biiroo irraa si fudhatanii farramanii si fudhatan taana wanni si yaaddachuu fi si shakkisiisu tokko hin jiru. Itti gaafatamummaa fudhatanii waan si fudhatanii fi iqaamaa si hojjechiisanii si hojjechiisuu baatanii gaafate kontiraata kee fixee isaantu itti gaafatama malee si'ii miti jechuudha. Maaliif farramanii biiroo irraa waan si fudhataniif waa'een iqaamaa haala kanaan dhumata. Ijoollee baay'ee waa'ee iqaamaati yeroo baay'ee irra deddeebitaniiti na gaafattu. Anillee viidiyoo hedduu hojjedheen ture waa'ee iqaamaa kana. Viidiyoo kiyyan dhaggeeffatta waan ta'eef deddeebitanii yoo na gaafatta zim jedhee bira darbee jechuudha malee gaafii keechan arguu dhabeetii miti. Ani gizee 3-4 gizee 5 ol irratti hojjedheera waa'ee iqaamaa kana. Garuu isin immoo irra deddeebitanii waan na gaafattaniif jechuudha. Kanaaf obboleettii koo kontiraata jirta taanan paaspoortii fi iqaamaan harka kee hin galu sitti sin agarsiisanii gaafuma kontiraata fixattee biyya galtu gaafa tikkeetti si muran gaafa bararaasan tikkeetti xiyyaaraa paaspoortii fi iqaamaa sitti tarakkabu fudhattee galtaa jechuudha. Inni biraa gaafiin obboleettii teenya sadaffaa waan tokko yoon barbaade akkamittan afaan arabaatiin madaamii gaafadha kan jedhudha. Fakkeenyaaf amma ani qibaatii dabbasaa kan qibaatii rifeensaa barbaada yoo ta'e barbaadas yoo ta'e qibaatii jechuun kireem jechuun qibaatiidha. Yaa maamaa jettaan egaa madaam jettaan ta'e maamaa jettaan ta'e situ beekaa ani maamaa jedhaaf waan ta'eef yaa maamaa ana biddii haa kireem hagi sha'arii jettaan ana biddii haa kireem hagi sha'arii. Sha'ar jechuun rifeensaa kireem jechuun qibaatiidha. Inni itti aanu saamunaa ilkaanii barbaada yoo ta'e yaa maamaa ana biddii haa maajoon sinaan maajoon jechuun saamunaa ilkaanii sinaan jechuun sinaan walumaa galatti maajoo sinaanii jettaan. Inni biraa yoo faalziinii barbaadda ta'e yaa maamaa ana biddii haa faalziin maandii kallasatte isiniif galee deebitee qibaatii fuulaa barbaadda yoo ta'e yaa maamaa ana biddii haa kireem hagi wajji kireem jechuun qibaatii wajji jechuun fuula keetii jechuudha. Isiniif galee haala kanaan madaamii keechan gaafachuu ni dandeessu jechuudha. Kana fakkaata maaliif isiniif galee jedhee tana yaada. Asumarraan illee warroonni damooza keenya akkamitti gaafanna jiini yoo gahe jettanis ni jirtu. Yoo afaan arabiffaatiin dadhabda waa'ee damooza afaan ingiliffaatiin ana biddii saralii jechuun dandeechu. Give my salary today in week jechuun dandeechu. Har'a ji'a jechuun saralii jechuun beektu mindaadha. Wiikii jechuun ji'a give jechuun naa kenne jechuudha. Kanaaf haala saniin gaafachuu dandeechu. Afaan arabiffaatiin hin gaafadha jettan immoo yaa maamaa ana biddii haraati biliyoom shahar ana biirsil andi ahlee jettuun. Ana biddii raatib liyoom shahar yalla hattiini ani nan barbaada maatii koofan ergaa jechuudha haaluma salphaa kanaan jechuudha. Asumarraa mindaa keechan immoo baatii hin dabarsina. Ijoolleen keessattuu amma biyyarraa dhuftanii mindaa keechan maallaqa keechan baatii hin dabarsina. Fudhadhaatee harka keechan irratti ol kaawwadhaa malee isaan bira nuuf haa ta'u jettanii biratti hin teechisinaa isiniin jedha. Egaa har'aaf asumarraa nan goolaba turtiin wajjin gootaniif galatooma baay'ee.